Harkitaa Udeega Farrisaan kan qaanqeen yaada hojii sammuu keessatti biqiltee daandii hojii irra tarkaanfannaan ulaan carraa hojii saaqameefi har'a hojjetanii galiin isaanii fuula deeffateera. Kaaniifis carraa hojii bananiiru. Waldaan Shariikaa Shimallisii fi Burtukaan magaalaa Beddelleetti oomisha gaaguraa ammayyaa irratti hojjechaa kan jiran yoo ta'u carraa hojii argatanii kaaniifis dhaabata ta'aniiru. Hojjetaan yeroo afimmoo tokko 52 jechuudha. Qabeenyi nu qabnu ka'umsa miliyoona 60,000 kaane amma gara kaapitaala miliyoonii 4 ol bakka biraas dhaabanii jiru. Masanta kan akka kana iddoo biraas bitanii jiru. Achittis namoota ganaa namoota yoo yaratan namoota 15 ol hanga 20tti hojii dhabdootaaf carraa hojii banuudhaaf qophaa'amee jira. Yeroo amma kaapitaalli isaanii naannoo qabeenya qaban wajjin naannoo miliyoona 4 siqa jechaadha. Kanaaf bara kana bara darbe moodela goone bara kana immoo gara investimantiitti ce'uudhaaf qopheessinee jirra jechaadha. Kanaafuu yeroo baay'ee actively hojii isaanii kaayizen istiraatiijiidhaan kan hojjetanu attendaansiin jira, to'annoon jira, hordoffiin jira. Kanaafuu sochii gaarii keessa kan jiranuu fi gara fuulduraattis gara kaampaanii guddaatti ce'uudhaaf abdii qabu jedhamee kan yaadamu jechaadha. Magaalaa Laga Xaafoo Laga Daadhiittis dargaggoonni waldaan gurmaa'anii oomisha meeshaalee qulqullinaa irratti bobba'an waldaan Shariikaa Ayyaala Umaartaa fi hiriyoottan isaanii bu'a qabeessa ta'aa akka jiraniiru. Waldaan keenya oomisha meeshaa qulqullinaa irratti gurmoomneet kan hojjetaa jirru bara 2011 miseensa nama 3 inni kan eegalle guyyaatti kan nuti oomishnu samuunota dhangala'oo haga leetirii 5,000 oomishna. Leetirii 5,000 oomishuu dandeenya. Samuuna baarsoo isa qooraa kan ammoo haga kaartoonii 60 kan oomishnu. Magaalota Oromiyaa jiran keessaa gara giddu galaa irratti kan argamnudha jechuudha. Carraa hojii uumuutiin parsantii 68 irra geenyee jirra. Duguugnee guutumaan guutuutti kanneen calalaman kanneen gurmeessinee hojiitti galchuudhaaf qindoominaatiin hojjetamaa kan jiru akka ta'e kaasuun ni danda'ama. Naannoo kanatti rakkoon naannoo kanatti nu mudachuu danda'a jennee ekspekti goonu walitti hidhamiinsa gabaa wajjin waan jirudha. Isa sanas qaamota dhimmi ilaallatu wajjin dubbannee furuuf kan deemaa jirru ta'uu isaati rakkoon nu mudachuu danda'u irra caalaatti rakkoo humna ibsaati kan biroo jechuudha. Rakkoo humna ibsaa wajjin illee wal qabatee keessumaayyuu baay'ee rakkoo ammaataadha. Rakkoon humna ibsaa wajjin hin jiru. Xiyyeeffannoon gama kanaanis kennamee hojii hojjetameetiin bara kana tiraansfoormariin tokko keessumaayyuu kilaasterri tokko guutumaan guutuutti ibsaa kan hin qabne ture sababa tiraansfoormaraatiin inni sunis innistool ta'ee jira yeroo ammaa kana keessatti. Waldaaleen kunneen jijjiiramuuf onnatanii hojjetanis humna guutuun hojjechuuf tarkaanfannaa isaanii kan gufachiisu buqqifamuu feesisa. Rakkoonni guddaan meeshaalee dheedhiidha. Meeshaalee dheedhiin yeroo ammaa muka bilchaataa kan qabu mootummaa qofa. Muka bilchaataan kun immoo harka mootummaa jira gaaguraa dhaabbileen mooshii fi mootummaan naannoo Oromiyaa gaaguraa oomishaa jira. Kun kan mootummaa naannoo Oromiyaa rafan kun kana baqsinee gaagura qotee bulaa raabsuudhaaf qotee bulaa ga'umsuudhaaf muka gaarii dhiyaachuu qaba. Muka gaarii kana immoo argataa hin jiru. Akka rakkinaatti bulchiinsi magaalaa akka nu gargaaru kan barbaannu tokko akka liqii haga barbaanne deemuu akka dandeenyuuf lammaffaa haalumti taa'umsaa jirru kuni humna namaa amma qabanne kanarra gararraa qabachuu hin dandeenyu jechuudha. Haalli taa'umsa lafaa kun utuu nu mijatee bifatti waldaan kun bu'aa bal'aan argatanaan wanti nu dhaabu hin jiru. Poteenshaalii qabnaa hojjechuu dandeenya. Namootaaf carraa hojii banuu dandeenya. Bulchiinsi magaalaa Muusaa kana haala bakka hojii. Akka naannoo Oromiyaatti rakkoolee dargaggoonni waldaan gurmaa'anii hojjetan bulchiinsonni magaalaas ta'e godinaa xiyyeeffannaan hojjechuu qabu. Furmaata sadarkaa naannoo kan barbaadu qaamolee dhimmi ilaallatu waliin mari'achuun dargaggoonni fayyadamoo akka ta'aniif akka hojjetan kan dubbatan adda caaltuu isaanii itti aantuun pirezidaantii naannoo Oromiyaa fi qindeessituun kilaastara misooma magaalotaa tibbana wayita godinaalee garaagaraatti dargaggoota waldaaleen gurmaa'anii hojjetan daawwatanitti dargaggoonni naannoo Oromiyaa hojii biyya alaa dharra'uurra carraa biyya keessaa irraa fayyadamuuf hojjechuu akka qaban dhaaman. Dargaggoonni keenya biraa immoo harka maratee taa'u. Carraan guddaan kan jiru biyya keessa osoo hin taane biyya alaatii jedhee kan yaadu kan amanu kanarraa baratuutu irra jiraata. Waan nu harka jiru xiqqeessinee ilaaluu osoo hin taane wanni nu harka jiru waan biyya alaa jiru sanii olii waan ta'eef waan naannoo ofii jiru sirriitti ilaalanii kunuunsanii caalmaatti hojjechuun namarra jiraata. Hojjennaan daaganni hin jiru jechuudha. Oloon hin jiru gadoodha ta'a jechuudha. Kanaaf namni hundinuu waan danda'u hundaan
hojjechuun irra jiraata. Lammummaa keenya jaalannaa, sabboonaadha nuti, Oromoo jaalannaa, Oromiyaa jaalannaa namni jiru hundinuu ogummaa isaa harka isaa osoo hin tuffatiin waan harkaa qabuun gara hojiitti deemu dafquun barbaachisaa. Osoo hin dafqine wanni namaa dhufu tokkollee nun jiru. Seenaa biyyoota gurguddataniitis gaafa laallu tokkoon lammiidhaa waan hojjetuun waan dafqeen bu'aa fideen biyyi guddatti malee akkanumatti biyyi hawwiidhaan guddachuu dandeessu waan hin jirre jecha dargaggoonni keenya bal'aan uummanni keenya bal'aan ilaalcha doofummaa duubatti hafummaa wal harkisuu siyaasaa maal kana dhiifnee namni hundinuu dafqee waan irraa eegamu gahee lammummaa isaa san bahee Oromiyaa jaalannu Oromiyaa jiitu Oromiyaa badhaatu biyya guddoo biyya Itoophiyaadha akkasumas immoo gaafa Afrikaa kanallee ijaaruu dandeenya. Kanaaf dargaggoonni keenya dafquu jalqabuutu nurra jiraata. sababa vaayirasii koronaa mudatee tureen barattoonni miliyoona 29 olii akka biyyaatti barnoota erga addaan kukkutanii ji'oottan 8 olii lakkoofsanii turan keessaa barattoonni miliyoona 10 fi 600 naannoo Oromiyaa keessaa akka ta'edha ragaan biiroo barnoota Oromiyaa irraa arganne kan mul'isu. Kuni ammoo barattoonni dhiphina sammuuf akka saaxilamaa turanis taasisee jira. Amma garuu vaayirasii koronaaf akka hin saaxilamnee fi haala of eeggannoo qabuun hojiin baruu fi barsiisuu sadaasa 21 eegalee bakka hundatti wal fakkaataa ta'uu baatus itti fufee akka jirudha. Hoogganaan itti aanaa biiroo barnoota Oromiyaa obbo Efreem Tasammaa FBC waliin turtii taasisaniin kan isaan nutti himan. Oromiyaa keessatti barnoonni erga jalqabee bubbuleera. Sadarkaa hundumatti sadaasa bultii 21 kaasee barnoonni jalqabee jira. Barattoota keenyaa fi hanga danda'ameen fuuloo fees maskii raabsinee jirra. Ministeera barnootaa irraa kan waadaan ugalame naannoo miliyoona 20ti. Haa ta'uyyuu malee amma torban darbee kanatti fuuloo miliyoona 6.4 akkuma kanammoo tola ooltotarraa hawaasarraa fuuloo miliyoona 4.9 walumaa gala miliyoona 11.3 haguuggii afaanii fuuloo jennanu inni kun manneen barnootaatti raabsame amma yoonaa hojii keessa jira jechuudha. Of eeggannoo taasifamuu qabu osoo hin dagatamne barsiisonni fi maatiin tumsa gochuu akka qabanii fi hojiin baruu fi barsiisuu amma eegalee cimee itti fufuu akka qabudha obbo Efreem kan isaan hubachiisan. Garammoo koovidii ofirraa ittisuutti protokoliin COVID-19 jira akkuma biyyaatti. Isa kanarratti hundaa'uudhaan protokoliin kun maal of keessaa qaba? Tokkoffaa barataan akkasumas immoo hawaasni mana barnootaadhaa fuuloo utuun godhatiin gara mana barumsaa dhaquu akka hin qabne. Lammaffaan walirraa fageenya barbaachisaa ta'e eeguun kutaa keessatti barataa 20 hanga 25 ol caaluu hin qabu. Barataan tokko teessoo tokkorra kophaasaa ta'uu qaba. Inni kun guutamuu qaba. Qulqullina jiru wal qabsiisee harka dhiqannaa bishaan ni qophaa'eera. Sanitaayizarii fayyadamuu qabu. Haaluma naannoo isaaniitiin isaan kun of eeggannoo pirootokolii kana keessa jiranidha. Inni kun hundumtuu ta'ee koreen dhimma kanaaf dhaabbatee hin jira. Hawaasni tumsa taasisaa tureen manneen barnootaa 34 olii godinaalee Oromiyaa garagaraatti ijaaruudhaan hojiin baruu fi barsiisuu haala koronaaf saaxilamnee fi akka itti fufuuf tumsa taasisee ture kan jedhan obbo Efreem. Kanaafis galata biirichi qabuuf ibsuudhaan ammas tumsi uummanni hojii baruu fi barsiisuu keessatti qabu cimee itti fufuu akka qabus gaafatan. Egaan kanaaf immoo qophiin taasifame. Keessumattuu gamanumaan uummata keenya baay'een galateeffachuu barbaada. Hawaasni manneen barnootaaf waan jedhaman hundumaa dhiyeessaa akka jirudha. Akka addunyaatti waan dinqisiifamuu qabu hojii hojjeteera uummanni keenya. Daree dabalataa 34,000 ol ji'a 2-3 keessatti ijaaranii xumuranii barnootaaf geessisuun kun injifannoo guddaa uummanni kun gonfateedha. Galata guddaallee qabu. Asirratti kanan yaadachiisuu barbaadu ammallee uummanni keenya ijaaraadhuma jira. Buusaadhuma waan jiruun manneen barnootaa cina dhaabbachaa jira. Ijaarsillee ammallee itti fufee jira. 34 jedhe malee yoo gadi baanee immoo statistiksii kana walitti qabne amma kanaan ol ta'ee akka jirudha kana namanuu. Maaliif yoo daawwannaa gara dirreetti baanu ammallee akka itti fufee jirudha. Gabaasni jirus lafarrattis kan mul'atu. Yaaddoo vaayirasii koronaatiin barattoota manneen barnootaatti erguu irratti harcaatiin akka hin mudannee fi maatiinis tumsa gochuudhaan daa'immaniif deeggarsa walirraa hin cinne gochuu akka qabanidha kan dhaaman obbo Efreem. Sodaachuu utuu hin qabaatiin of eeggannoodha kan ta'uu qabu. Maatiin daa'imman gorsuu qaba.
hawaasni mana barumsaa keessaa duwwaa utuu hin ta'in hawaasni naannoollee mana barumsaa jiru daa'imman yoo mana barumsaa dhufan yoo mana barumsaatii ba'an of eeggannoo barbaachisaa ta'e gochuu isaanii hordofuudha kan irra jiru. Sababa koovidiitiin immoo tarii keessumattuu barattoonni barnoota idileen duraadhaa akka karoora keenyaatti hin dhufne nu kan karoorfanne barattoonni miliyoona 1.3 gara mana barumsaa akka seenan barana kan karoorfanne garuu kan amma dhufanii 800 caalan naannoon barattoota 500 barnoota idileen duraa mana barumsaatti hafaniiru jechuudha. Tarii sodaa kana ta'innaa laata kan jedhudha. Kanaafuu kana hubatee uummanni keenya daa'imman barnoota idileen duraa hafan kanallee gara mana barumsaatti yeroon hin darbine waan ta'eef akka erganii gamanumaan maqaa biiroo barnoota Oromiyaatiin waamicha taasisuun barbaada. Itoophiyaatti waggoota 10 booda badhaadhina gama dinagdee hawaasummaa fi siyaasaan fiduudhaaf karoorri misoomaa waggaa 10 qophaa'ee mana maree ministeerotaan raggaa'uun ni yaadatama. Karoorri misooma waggaa 10 guddina biyyattii dhibbantaa 10 dabaluu fi galii lammiin tokko waggaa tokkotti argatu giddu galeessaan doolaara Ameerikaa 2,201 ga'uudhaaf akeekkate kanarratti miseensonni mana maree fi qaamoleen dhimmisaa isaan ilaallatu guyyaa har'aa irratti mari'ataniiru. Komishinarri Komishinii Karooraa fi Pilaanii Itoophiyaa Dr. Fitsum Asaffaan marii guyyaa har'aa fi karooricha irratti ibsa kennaniiru. Karoorri waggaa 10 kun raawwii kanaan dura ture ciminaa fi hanqina isaa adda baasuudhaan baruun isarratti bu'uureffate kan qophaa'edha jedhan. Keessattuu rakkoo qaala'insa gabaaf furmaata kan ta'u oomishaa fi oomishtummaa guddisuudhaaf karooricha keessatti xiyyeeffannaan kennameera jedhan Dr. Fitsum. የኢንፍሌሽንን ወይም የዋጋ ንረትን ብንመለከት ብዙ ምክንያቶች ቢኖሩትም የኢትዮጵያ የዋጋ ንረት በአብዛኛው ሊገለጽ የሚችለው ምርትና ምርታማነት በበቂ ሁኔታ ባለማደጉ ምክንያት ሰበቦኒ ቀላይንሰ ገባ ገራገረ ተአኑስ ሰበብኒ ጉዳን ገሩ ጉዲነ ኦሚሻፍ ኦሚሽቱማረት ሃንቂነ ሙለቱላ ሰበበ ከናን ዲኤሲን ገባረ ጅሩ ፌዲ ወሊን ግን ከናፉ ደሜ ኦሚሻረት ጀቹኒስ ቆናፊ ኢንዱስትሪ ረት ስሪት ሆጀቹን oomishaaf oomishtummaan akka dabalu ni taasifama. Kanaanis rakkoo keenya isa guddaa kan ta'e sharafa biyya alaa gahaa argachuu oomisha alergii baay'isuudhaan akka hiikamu ni taasifama. Oomisha keenya dabalus gabaa alatti dhiyeessinu sharafa alaa gahaa fidachuu qaba. ምርትና ምርታማነትን በማሻሻል ለወጪ ንግድም የራሱን አስተዋጽኦ እንዲያደርግ ማድረግ ሸጠን በቂ ዶላር ማምጣት መቻል አለብን። ካሮሪ ሚሶማ ወጋ 10 ኩን ጉዲና ዲነግዴ ኢሳ ከለቲ ደበለቴ ዋንቶታ ጉዲና ዲነግዴ ፊዱዳፍ ሙርቴሳታ ሚልኬሱረቲስ ካን ጥየፈቱዳ ጀደኒሩ ነገኛ ፊ ኦላንቱማ ሴራ ከበቺሱን ሞ ዋንቶታ ከነን ኬሳ ኢሳ አንገፋቲ ጀደን ዶክተር ፍጹም ያቀድናቸውን እቅድ ሳናሳካ ይቀረንባቸው የሰላም የዲሞክራሲ የህግ የበላይነት የፍትህ ተደራሽነት karoora fanni milkeessuu kan nu dandeessisan hojiilee nageenyaa olaantummaa seeraa fi kenniinsa tajaajila haqa mirkaneessuu irratti kan hojjennu ta'a. Dabalataan karoorichi kenniinsa tajaajila siviil sarviisii irrattis xiyyeeffateera. Jijjiirraa sirnoota waliin wal qabatee uumamuu danda'anis ilaalcha keessa galchuudhaan karoora qophaa'edha. Seerotaa fi ilaalcha keenya waliin wal qabatees wantoota garaagaraa of keessatti kan qabatedha. ከአመለካከት ጀምሮ በጣም ብዙ ስራ ሊሰራ ስለሚያስፈልግ ይህ የ10 ዓመት እቅድ ከሌላው ጊዜ በተለየ ይሄንን በጣም ኮምፕሬሄንሲቭ የሆኑ ጉዳዮችን ያጠቃለለ መሆኑ ነው። ካሮሪቺ ሰነዶታ ሲርነራዊ ደገርሳፊ ሆርዶፊ ካንፍ keessatti qabateedha kan jedhan Dr. Fitsum rakkoolee raawwii piroojektota gurguddoo waliin wal qabatee kanaan dura ka'aa turan furuudhaafis faayidaan inni qabu guddaa akka ta'edha kan dubbatan. ከዚህ በፊት በጣም ብዙ ፕሮጀክቶች ጥሩ ወረቀት ላይ ሲታዩ በጣም ጥሩ የሆኑ ወደ መሬት ሲወርዱ ግን በጣም ከፍተኛ የሆነ ክፍተት የታየባቸው ፕሮጀክቶኒ ገረገራ ሰደርካ ወረቃረት ባይኤ ሀወቶ ከንታን ገሩሞ ራዊ ሳኒረት ረኮሌን ገረገራ ኡመማ ቱረኒሩ ፕሮጀክቶኒ በርባችሱማን ኢሳኒ መዲ ፋይናንሲ ኢሳኒ ፊ ቡዋ ቀቤሱማን ኢሳኒ ሰደርካ በርባችሱን ኦሶ ሂንቆረተሚን ኢጃርሲ ኢሳኒ ዋንጀል ቀበሙፍ xumursiisuudhaaf rakkoon baay'ee mudataa tureera. Rakkoon qulqullina ijaarsa piroojektootaas kanarraa madda ture. Kanaafuu mootummaan waggoottan 10f piroojektonni ijaaraman kan akkamiiti? Eessatti ijaaramu? Yoom ijaaramuu fi baajanni isaanii hoo eessaati kan argamudha? Gaaffilee jedhan haala guutuun danda'amuun ዶክመንtii qophaa'edha. ዶሜስቲክ ሴቪንግ ይመጣል የሚሉ ዝርዝር ወርክአውት ተደርጎ ይሄም ራሱን የቻለ ማስፈጸሚያ ዶክመንት ነው ማለት
mootummaan naannoo Oromiyaa oomisha qamadii biyya alaatii galuun biyyuma keessatti oomishuuf Adaamaa Dikilaareeshin yookaan labsii Adaamaa dhaadannoo jedhuun bara kana qonna jallisiitiin qamadii hektaara 300 oomishuun callaa kuntaala miiliyoona 15 argamsiisuuf hojjechaa akka jiru sadarkaa itti aanaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaatti qindeessaan kilaastera hawaasummaa obbo Addisuu Araggaan himanii jiru. Bara kana yoo xinnaate lafa hektaara 300 jallisiidhaan misoomsuudhaan oomisha qamadii kuntaala miiliyoona 15 galchuu dandeenya kan jedhu. Kanaanis waan biyya alaarraa kanaan dura sharafa biyya alaa baasnee waggaatti biyyi keenya galchaa jirtu sana hirraa hambisuu dandeenya. Qonnaan bulaa keenyas fayyadamaa taasisuu dandeenya. Kabaja biyyaas akka biyyaatti qonnaan bulaa Oromoo qonnaan bulaan naannoo Oromiyaa keessa jiru dafqa isaatiin lafa isaatiin humna isaatiin hojjetee misoomsee mataa biyya kanaa ol qabu akka danda'u kabaja biyya kanaa ol qabu akka danda'u kadhattummaa qamadii keessaa qamadii biyya alaatii galchuurraa gara qamadiidhaan of danda'u adeemsa keessattis oomisha qamadii kana gara biyya alaatti illee erguun karaa danda'amuun hojjechuu dandeenya kan jedhu xiiqii fi kaka'umsa akkasii hooggansa keessatti uumame. Bara kana mootummaan naannoo Oromiyaa oomisha jallisii qamadiitiif kan oolan paampiiwwan bishaanii 4,000 qonnaan bulaa biraan qaqqabsiisuus obbo Addisuun dubbataniiru. Bara kana mootummaan naannoo Oromiyaa bajeta guddaa ramadee deeggarsas mootummaa federaalaa argachuudhaan paampiiwwan 4,000 ol jechuudha. Paampiiwwan gurguddaa tokkoon isaanii lafa hektaara 50 ol kan misoomsan akkuma paampii gajjallatti argitan sana paampiiwwan akkasii 4,000 ol qonnaan bulaa keenya bira akka ga'u godhamee jira. Sana qofa otoo hin taane lafti kun yeroo qotamu immoo akkuma barame sangaadhaa fi gindiidhaan otoo hin taane makaanaayizeshiniinis kana wajjin ol qabatee deemuu qaba kan jedhuun tattaaffii guddaadha kan goone. Baruma darbe keessa tiraaktaroota 727 qonnaan bulaa keenya biraan geenyee jirra. Karaa warshaa tiraaktara Shaashamanneetiin tiraaktara biraandii gaarii ta'e Joon Diir jedhamee kan beekamu kombaayineroota 80 akkuma silamaa isaarratti argitan kombaayineroota haamaa jiran sana mootummaa naannoo Oromiyaatu galchee qonnaan bulaa biraan gahaa jira jechuudha. Qonnaan bultoonni godina Baalee Aanaa Sinaanaa qonna jallisiitiin oomisha qamadii irratti hojjechaa kan jiranis deeggarsa mootummaan isaaniif taasisetti gammadoo ta'uudha kan dubbatan. Paampii mootoraa kan humni isaa hektaara 100 ol oomishuu danda'u nu fichisiisuudhaan asitti nu namoota 65 taanee lafa hektaara 60 ta'u irratti gurmoofnee maaliif hin hojjenne maatii keenya baasnee nu hojjenne akkuma biyya biraatitti oomishamee sanyiin nu dhufu san nu sanyii maaliif aanaa keenya irraabsine ka jedhu kutannoodhaan gurmoofne jechuudha. Sanyii kintaala 60 kan ta'u madaabaraallee akkasumatti waan maraa mootummaan nu kenne bu'aa isan jenneef eegaa jirra. Eega facaafne torbee tokko asiin dura nyaata 2 turraa bonaaf ganna nyaataa turraa amma si'a 3 nyaanna jenneet hordofoo itti goonee qindeessineetiin nama kennas itti fufaa jirra. Karooruma mootummaan keenya amma baaseen leenjii eksteeshiniin qonnaa ganda keenyatii fi ogeeyyiin qonnaa aanaa nuu kenneen bara kana karooruma mootummaan baaseen oomisha kana dachaadhaan dabaluudhaaf fedhii biyya keessatti dabaluuf marsaa 3 akka hojjennu leenjiin nuu kenname. Akkaatuma amma argitan kanaan haal duree barbaachisu hunda xumurree amma facaasatti galle jechuudha. Qonna jallisii qamadiitiin hektaarri 763 hanga ammaatti sanyiin uwwifameera jedhaniiru bulchaan aanaa Sinaanaa obbo Biraanuu Afraasaan. Lafti amma akka aanaa Sinaanaatitti facaafameetiin qophaa'e hektaara 763 san keessaa hektaara 763 nu guutuu isaa facaafnee xumurree jirra. Iddoo kanatti kan argitan hektaara 50 oli ganda Shaalloo jedhama. Akka aanaa Sinaanaatti tana dura jallisii kuduraaf muduraa malee qamadii oomishuun hin baratamne. Waggaatti si'a 2 oomisha qamadii oomishna. Amma si'a 3ffaa keenya oomishaa jirra jechaadha. Kanarraa akka waliigalaatti qonnaan bulaa naannoo 1,070 oliiti kan asitti gurmaa'ee hojii kana hojjechaa jiru. Per hektaar irraa kuntaala 60 ol hin arganna jallisii kanarraa jenneeti karaa adda ta'een kan deemaa jirru. Oomisha qonnaatiin dabalataan bara kana gama oomisha jallisiitiin qamadii kuntaala 800 argachuuf hojjechaa jiraachuu immoo bulchaan godina Baalee obbo Abdul Hakiim Aliyyiin dubbataniiru. Hektaara 250 oli ka ganda qofarratti oomishamu kun jallisiidhaan immoo dabalataan jechaadha. Lafa saniin ala ka jiru ka duraan kaashkirooppii garaagaraa itti oomishamu gara qamadiititti deebisaa jirra. Kanaaf kana bu'aan irraa eegamullee baay'ee guddaadha. Bara kana amma karoo baasan irraa gara kuntaala miliyoona 7
irraa argama jedhamee eegama. Kanarraa ammoo gara kuntaala 800 ka jallisii kanarraa akkasitti karoorfamee hojjetamaa jira. Karoora qamadii jallisiidhaan oomishuuf akka naannoo Oromiyaatti qabame keessaa hanga ammaatti lafti hektaarri 60 ol sanyiin uwwifamee jira. Karoorri nu qabannee jiru akka naannoo Oromiyaatti lafa hektaara 160 marsaa tokkoon, lafa hektaara 140 immoo marsaa lammaffaadhaan jallisiidhaan qamadii oomishuufidha hojjetaa kan jirru. Kana keessaa amma guyyaa har'aatti lafti hektaarri 140 qotamee qonni isaa xumuramee jira. Kan xumurame keessaa immoo akkaataa qilleensa yeroo facaasaatti lafti hektaarri 60 ol sanyiidhaan uwwifamee jira jechuudha. Kanaaf karoora qabanne sun Adaamaa Dikilaareeshinii yookaan immoo labsii Adaamaa jedhameeti kan inni beekamu sana milkeessaati kan jirru.